waa'ee jimma irraa naasa'u dhufee jimma keessatti waa'ee hedduu deemaa jiru. Waan guddaa bilisummaa raawwataa jirti jechuudha. Ajjechaanis ni jira jee. Hidhaanis akkasumatti jimma keessatti rakkoo guddaa, rakkoo hamaa, rakkoo guddaa kan uummanni hin beeknetu jira. Namni akka jimmatti rakkoo guddaa keessa jiruu fi namni akka jimmatti gabrummaa guddaa keessa jiru takka hin jiru jechuudha. Maaliif jimma keessa rakkoo guddaa deemaa jira? Hidhaa ajjecha waa meeqa deemaa jira? Nuti isaaniif hin beekneef nutiitu waan isaan ta'aa jiran, waan isaan godhamaa jiran uummataatu beekuu dideeti malee mootummaan jimmaa akkana qancarsee akka gaccabseeti qabee jira jechuudha jimmaa. Sanifuu namni kun hundinuu waa'ee jimmaa kana quba qabaachuu qaba. Amma deeggadda lafarra shorreessaa turan akka eenyugaa eebbisaa addunyaa akkamitti Finfinnee keessatti reefka isaa harkisanii lafarra shorreessan jechuudha. Akkuma sanitti jimmaa keessatti ilma Oromoo shaneedha jaanii lafarra harkisaa ajjeesaa hiidhaa jiran jechuudha. Ammallee jimmaa keessa kan kana jiru. Maaliif jimmaa keessatti waa hedduu deemaa jiru, waa hedduu waan bilisummaa raawwataa jirtu. Abiyyiin akka hin dubbanne, akka waa takka hin jennetti mootummaan akkatti qabee isaan lafaan dhahee jira jechuudha. Shaneedha jaanii har'as kaleessi hidhamaa jiran ammas. Shaneedha jaanii ajjeefamaa jiran. Ajjechaan isaanirra ga'u jiru garuu uummanni hin argu. Abiyyiinis ta'ee uummanni bilisummaa ajjeesanii bituma san dhadhoosan. Warra Jawaar Jawaar jiru achumatti ajjeesaniitumu bituma san dhoosan akka uummanni nagarreetti jechuudha. Sin galeemi maaliif biyya dhaloota Abiyyiitti akkamitti waa'een Oromoo waa'ee Jawaar Jawaar fi yoo xiqqishoo dubbate achumatti osoo namni hin dhaga'iin awwaalan achumatti dhahanii ajjeesan jechuudha. Uummanni jimmaadhaa gabrummaa guddaa keessa jira. Maaliif kana hunda Oromoon beeku qabdi? Amma cinaan namaa dhufanii uummata jimmaa, uummata maarree, uummata jimmaa, uummata jinni noo akkasii miti. Jimmaa keessa rakkoo guddaatu jira. Rakkoo uummanni hin beekneef. Sanifuu wanni kun hundi uummanni Oromoodha. Rakkoo jimmaa keessa jirtu beekuu qaba. Jimmaa keessatti biidiyoo hedduutu ba'aa jira. Waan jimmaa keessatti godhamaa jiru. Sanifuu uummanni Oromoo kana beekuu qaba, arguus qaba. Uummata baalagee fi uummata caccabaa jettanii jimmi guututti Oromoo miti, jimmiin akkanaa, jimma akkanaa waan ijaaruu hin jirtu. Sanifuu namni hundinuu waan kana xiyyeeffatee irraa gattaa'ee ilaaluu qaba jechuudha. Maaliif Oromoon bikka hedduu jirti. Oromoon jallas qabdi, baalagees qabdi, cabas qabdi waan ta'eef sanifu jimmaa qofaa miti kan Abiyyii deeggaruu jirtu jechuudha. Jimmaan cunqurfamteeti, dhahamteeti, mataa keessa gadhahaniiti kan isaan akkasitti Abiyyi jaammalee jaallataniiti miti. Hundi isaaniitu sanifu rakkoo isin itti jirtan isin beeknee jira jechuudha. Gabrummaa guddaa keessa jirtan. Gabrummaa osoo hin fedhin daabboo nyaachuu jirtan, osoo hin fedhin shaayii dhuguu jirta jechuudha. Sanifuu gabrummaa kana keessaa bahiin isin jiran amma himadhu dubbadhu ofirraa jechuudha. Maaliif nuti fageenya teenye isin agarre waan isin itti jirtan jechuudha. Maal keessa akka jirtan ijoolleen jimma agarree jira, dhageenyas jira. Sanifuu ofirraa dubbadha. Addunyaan isin hin faabeetu. Uummanni Oromoo gamanaa fi gamanaan isin haa dhaga'uuti. Cunqurfama itti jirtan kana dubbadhaa gatteessanii nyaatinaadha. Ustaniitu waanuma isin kanaan hin fudhatinaati. Dubbadhaadhaan isin jedhu ammaan kan inni as biratti dhufeef isin jajjabeessuuf isin galeemi akka gabbaataniif irraa dubbattaniif amma kan as bira dhufee waan biraatiif miti. Akka gabbaatanii nuti Abiyyii hin deeggarru. Abiyyiin akkanatti daabboo qarshiitiin nu jiraachise. Abiyyiin akkana jimmaa keessa rakkoo guddaa jira. Jimmaan akkana. Akka jettanii ofirraa dubbattaniif kanaan asirratti isinitti dubbatu jiru.